biyya keessaaf biyya laalla ciiftanii kan daawwattan jaalatamtoota daawwattoota qophii keessummaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork waggoota 5 dabraniif Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork agundaa jalqabe jechuu kiyyaa qophii keessummaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork tanarratti qondaal mootummaa jaarrolee biyyaa abbootii gadaa namoota siyaasaa warroota Oromoof waan adda adda ba'an isanii dhiyeessaa ture qophii tananillee eegee Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork dabalame waggoota tokkoof wayiif sagantum kan isan dhiyeessaa ture qophiin kunam namoota gargaraa dabalataa waan ufi daruu jirruuf maqaarra jijjiirruuf murteessina jira maqaan sagantaa keessummaa qophii keessummaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork armaan duuba dhaddachi dubbii ta'eera dhaddachi dubbii jechuun murtii irra fudhatamee murtii kennuuf asin filnu garuu namoota siyaasaa jaarrolee biyyaa abbootii gadaa qondaaltota mootummaa namoota waan isaan irratti uummati baay'inaan mari'atan armaffinnee in qorannaa waan irra dhageenna immoo murtee uummata dhiyeessan qorannoo teentardhaa namni ittiin jalqabsiifnu artist Hacaaluu Hundesaa Boonsaati. Hoggalaaleetiya farda siidaa katanii siidaa dabalee suuri hoggalaaleetiya ergaan daangeessanii barrii ture hoggalaaleetiya waddeessi jiraa gubee amborraa calaqqisi hoggalaaleetiya narraa fagaatte jedhee siyaadin kiyya yoo mafe maada nafee maada nafee aga daane maada nafee caccabsee nyaatee lafee anin jiru aga daane anin jiru kukkutee nyaatee turi cuwaa jetti simbirroon halkanii aga daane cuwaa jetti simbirroon halkanii nama garaan dhaane uumamuun arganii aga daane maalan jira caccabsee nyaatee jiran maalan jira maalan jira yaga maalan jira caccabsee nyaatee jiran anin jiru yaga anin jiru kukkutee nyaatee jiran kotee nami ciisanii darbatee yaga kotee nami ciisanii darbatee rafeen buluu namni waanuma abdatee yaga maalan jira caccabsee nyaatee. Hacaaluu Hundesaa uumatii akka qabsaa'aatti akka artistii ilaallatu waggoota lamaaf iluumata dura dhabamtee jirta daawwattoota yookaan jaalattoota keetii maal jette eessa turettaan? In dhabamne amaan koo dhabamu Oromiyaadhuma keessan jira tarii erga waggaa lamaan asii akkuma beekamu ergan singilii jirraa jedhu gadhiiseen dura welluudhaan hin dhufne kanaan ala miidiyaa garagaraa irratti bifa interviitiin mul'achaa ture komii uummatarraa dhufu kana sinuman beeka maaliif wallee isaatiin waanuun hin jennedha inni immoo hojii dhumarra jira stuudiyoo keessa jira malee wanti hin baane hedduu jira ittuma jirra. Atujii jirta ammoo namootni waan gargara odeessaa turanii artist Hacaaluu Hundesaa artistii gurguddaa qabu brand of dandeet build gootee jirta sirba keessatti maalan jirra achumas qeerroo jirtu tanfaan beekamta maqaan sun miidiyaalee hawaasaa gubbaa jijjiirame qeerroo jirturraa gar feerroo bittuutti Hacaaluun jijjiirame jira jedhan Hacaaluu Hundesaa feerroo jalqabde qeerroo jirtu jedhe malee feerroo bittu hin jenne eeni biizinasa keessa galuun koo erga waggaa lamaan asii kana akka ajaa'ibaatti ishuu ta'ee gaafa haasaamu dhagaa ture hojii aartii kanaan beettee akka biyya kanaatti namni successful ta'ee jireenya ofii mo'ate nama muraasa beetta keessattuu immoo karaa artistoota Oromootiin yoo dhufte kamaqaa qabsoo Oromootiin dhiibamee roorrifamee dadhabee karaa Keeniyaaf karaa Sudaan baqatee biyya hambaarra jiru paartaayimii isaa muuziqaa hojjeta malee fuultaayimii muuziqaa hojjeta illee hin jiraatu biyya Faranjii keessatti artistoota gameeyyii hedduu beeka isaan carraa argataniin achitti jireenya ofii carraa ittiin mo'atan argatan malee kan biyya keessa jiru agartee gadadoo hamaa keessa akka inni jiraachaa ture waan dhokataa miti artistoota Oromoo isa qabsoo Oromoo utubuu keessatti gahee qaban miti warruma afaan ittiin sirban kun biyyattii kana keessatti carraa argatee sirni ture isaaniif opportunity garagaraa uumeefillee
industirii muuziqaa biyya kanaa keessatti akkaataa itti jireenya kee ittiin mootu kasii goosusuu miti. Kanaaf ani waa baay'ee argaa guddadhe waan ta'eef ani numaayyuu nama carraa qabu. Erga waggaa lamaan asii Oromoo wal taate jedhee yaadee ture beekta. Maaliif jennaan qabsaa'onni gameeyyiin ka biyya alaallee jiran ka biyya keessallee jiran waan amma dhufe kana qabsoo uummanni itti cichee waggaa arfan keessatti tokkummaadhaan jijjiirama fide kanarratti dhaabbileen Oromoollee hayyuun Oromoollee wal ta'e tokko ta'e Oromoo ceesisuuf deema jedhee gatee yaadeefi qilleensa jidduu kana keessatti maal hojjechuu qaba jedhee yaadeeni. Baankii hojii gamtaa Oromiyaa obbo Dirribee beektala. Namni sun nama seenaa qabu beekta, nama Oromummaa isaa qabatamaan nama raawwatu. Isa dhaaduuf miti. Namni sun innaa wayyaaneen jirtu san koonsartii hojjechuu qaba jedhee ispoonsara gaafan gaafadhu. Abbootii qabeenyaa dabalatee dhaabbilee kaampaanii Oromoo amma maqaan dha'u baankii hedduu jira. Gaafan propozaala galchu guyyaa lammaffaatti warra qircaata keessa gaarbeejii keessa gatan beette sodaatanii jechuudha. Inni garuu yoo hidhame illee nan hidhama. Meeqa barbaaddaa naan jedhe amma dandeessu ispoonsara na godhin jedheen. Obbo Dirribeen miliyoona 2 walakkaa naa eeyyame yoo hidhame illee nan hidhama jedhee ispoonsara na godhee wayyaaneen battalumatti koonsartii kiyya dhoowwite jechuudha. Si jalaa haqanii jechuudha. Na jalaa haqanii jennaan battalumatti maallaqa baankii sanarraa fuudhe deebisee itti kenne. Silaa gaa faayinaansiidhaan waan hundumtuu ba'a miti. Inni ofirratti murteessee erga kana naa godhee taankii jedheeni. Nama sana amma yeroo lammaffaa marroo lammaffaadhaaf hojiitti seenuu barbaada. Maallaqaan of harkaa qabu waan hojiitti na seensisuu miti. Maalla gargaarta baankiin kun akka naa liqeessu barbaada. Maal hojjechuu barbaada? Impoortii hojjechuu barbaada. Impoortii keessa maal? Sibiila fiduu barbaada. Konistiraakshiniin biyyattiin gaagaa konistiraakshiniin irra heddummaatti yoo sana keessa seenee hojjedheedheeni ofii isaatii wabii ta'e kolaataraala tokko malee ammallee yeroo lammaffaaf sababa kiyyaan riiskii fudhate namni sun miliyoona 10 naa liqeesse. Birri miliyoona 10 asirra liqeeffattee jechuudha. Haa taatuuti ammoo namoonni tokko maal jechuu jiran. Hacaaluu Hundeessaa birri miliyoona 20 mootummaan Dr. Abiy Ahmad yookaan paartiin biltsiginnaa kennitee fi birri sun fudhachuuf Hacaaluu Hundeessaa agriimantii san mallatteessan akka jedhanitti birri suniin fudhattee ittiin in callista birri suniin qabsoo keessatti sirba gaheetan ta'e qabaatu. Abba Guyyoo. Birriin gurgurtee jedhan kanaafuu Hacee waa butattee jirta. Keessa namaan beektu keessa qabuttee namaa kenniteedhaan beekta. Otoo maallaqa akkasiiti wayyaanee nuu kenniti bar maa qarree du'aarra deemnaare. Amma sana kan qarree du'aarra deemee riiskii amma sanaa fudhachaa ture sana Dr. Abiy yoo aangoorra bahe yookaan immoo Oromoon tokko yoo aangoorra bahe miliyoona 20 naa liqeessaa yookaan lafa naa kenna yookaan maaloo naa kenna mana naa kenna konkolaataa naa bita jedhee osoo yaade wayyaaneen akka ajaa'ibaatti naa ofariin kunis ture. Amma yoo haasofte of dhaaduu ta'a beekta. Garuu immoo ijoolleen ragaa baatu jirti. Bara wayyaaneen jirtu daninnatiin manallee natti agarsiiste konkolaataallee natti agarsiiste kaan burraayyuutti kantiibaatti dhaqaati maaloo godhaafi jedhame qondaalonni mootummaan oppiidiyoo keessa jiran kan amma jiran warri gurguddaan kana quba qabu beekta. Yeroo sanallee nama dide amma akkamitti namummaan Dr. Abiy isa biteera naan jedhe inni faddaala ture jidduutti dallaala ture parsantii meeqa argate gaafa na gurguru. Anummata kiyyaaf qaalii beekta akkas jedhee nama by the way wanti bitamu miini bitamu mi'a qaalii bitamu miini rakashaan bitamu akka gaariitti fudhadha san garuu immoo mootummaan Dr. Abiy na bituu hin danda'u. Okay? Yookaan oppiidiyoo dhaabni kamu yoo sammuun kiyya na ajaje malee biltsiginnaa jedhe dhaaba Oromoo warra mormu kamiyyuu keessa jedhe namni tokkoon yoo fedhiin Hacaaluu yoo keessi Hacaaluu murteeffate tole jedhe malee asiin miti asiin na murtaa keessa Hacaaluu tol jedhe
No. Akkamit tol jedha. Ulfa- Warri biltsiginnaani Ayya. gadi baanii Ayya. Hacaaluu binnee turre. Ayya. Agriimantii akkasii waliin qabna. Akka inni afaaniin hin dubbanne kana goone irra jedhanii gadaa baanii haa dubbatan. Har'as borus warra mootummaa biyya bulchuu miti bar. Ayya. Warra mormutti illee qeequudhaa duubatti nama hin deebine. Midhaaddu kan callasiin hin jedhan Hacaaluu Hundeessaa konkolaataan inni ofiyyuu mootummaa kennee fi lafallee manallee dhuu qabaachuu dubbatan. Mana dhuu qabdaadhaan Hacaaluu mana gam qabda. Alam ganaattan jiraadha isin kiraa keessa jiraadhan almost mana kireeffadheen jiraadha garuu jaarrachuun koon oolu yoo rabbi jedhe Agamma man hin qabdu. mana hin qabu Konkolaataan kan qabu. konkolaataa amma oofu sana dura diyaaspooraan naa bite akkamitti naa bite an biyya kanatti beektaa eddan koonsartii hojjedhee maallaqa argadhee an albama kiyya hojjedhee waggaa lamaan booda biyya keessatti akkan hin hojjamne Hayya. hojjechuu qofa miti. Miidiyaa TV Oromiyaa irratti illee akka sirbi koo tokkichi hirran dabarre uggurame carraa Ameerikaa ittiin bahu argadhe Ameerikaa, Awurooppaa, Kaanaadaa, Awustiraaliyaa irra deemee uummanni biyya alaa jiru naafaa jiraatu. Baay'izawee kadhaa miti kanan deeme biyya alaas Ayya. dandeettii kiyyaan nan deeme. Akka. Uummanni koonsartii kiyya seene Hacaaluu gargaaraaf osoo hin ta'in Hacaaluu waan jaalatuuf Hacaaluudhaan intarteen taana jedhee seene. Ayya. Ani immoo uummanni sun jaalala inni naa ibse hamilee inni naa kenne qofaa miti. Ayya. Maallaqa seenee kaffalee seenee na laale. Ayya. Kaanaadaa deemee tuurii otoo hin gochaa jiru asii biyya irraa natti bilbilan. Abbootiin qabeenyaa Oromoo gara nama 5 moo 6 7 ta'us danda'u beekan. Akan. Maallaqa walitti buusanii sarpiraayizii na gochuudha. Makiina kan sii bitan. Makiinaa kana bitan. Hacaaluu Hundeessaa meeshaa birrii akkana fudhatee mana akkana qabaa waan akkana mootummaan tolchee fedhee oloolii miidiyaa hawaasa gubbaa bal'inaan sib deemu quba qabaachuu natti himtee turte. Namni gariin agartee taargeetii inni barbaadu keessa yoo ati seenuu fi baatte Ayya. waan barbaade jechuu danda'a. Ololli kun eessaa kaate beektaa? Ayya. Warruma qaama mootummaa keessaa baate. Ololli kun. Ayya. Okay? Maal kaayoonis duub jirtu. Kaayoon si duub jirtu gaanii yoo yaadu tarii warra mormuuf itti fakkaachuu danda'a maaliif jennaan waan hin calliseef achi keessa taa'ee fudhatama yookaan jaalatamummaa uummata bira qabdu kana qaamni dhabamsiisu achi keessa jiraachuu danda'a. Ka mormu keessas hin jira, ka biyya bulchuu keessas hin jira. An kana sirriitti quba qaba beektaa. Garuu dantaan hin qabuufan hin callise malee agaruuna. Amma waan jiraayyuu uummati beeksifte. Fuulduraaf namooti shakki qaban. Artistoota waan garagaraa taasifama. Artistoota namooti bebeekamoon bu'aa dhuunfaatiin deebi'anii yoo dhuga uummata dhoksanii mul'ata. Kanaafuu artistoota shakkanii maqasanti baasan. Warra Hacaaluu Hundeessaa shakkuuf fuulduraaf Hacaaluun birriin jijjiiramaa jedhee fuulduraaf ka shakku. Hamma yaatti himta. Ka fuuldura maal dhaamtaaf maal jettaan? Beektaa hawwisoo keessatti hawwisoo mootummaan hooggantu kana keessatti artistii gameeyyii jira beektaa. Ka sagaleen ajaa'ibaa. Biftuu Oromiyaa keessa jedhe burqaa burraayyuu jedhe hawwisoodhuma mootummaan akka aadaaf turizimii of jalatti qabate artistoonni achi jalatti jiran hacuucamaadha beektaa. Artiin muudii barbaada. Artiin ayyaana qabdi beektaa. Dabballeen gaafa kana godhi gaafa misooma irratti sirbi gaafa maaloo irratti sirbi gaafa maaloo irratti sirbise gaafa siin jettu ati artistii miti beektaa. Amma wanti nurratti raawwatamaa jiru maal akka ta'e beektaa akka dabballeen oppiidiyoo kanaan dura biiftuu Oromiyaa gochaa turte. Biiftuun Oromiyaa keessatti artistoota otoon sii waame sagaleen isaanii kan si boochisu baay'ee jira beektaa. Kan achi keessaa ba'anii guutuu biyyattii irratti beekamuu danda'an addunyaarra deemanii waa meeqa hojjechuu danda'an kana dabballeet isaan hooggan. Har'a waan ta'e yookaan eebbi waan ta'e yoo jiraate achirratti waa'ee misoomaa irratti waa'ee yookaan maal irratti jechuun waan ati irratti sirbitu hawwisoo keessatti dabballeetu sii kalaqa malee akka artistitti sii miti. Artistiin immoo miira hawaasa bal'aa miira hawaasa miiliyoonaan lakkaa'amu bakka bu'ee hojjechuudha qaba malee miira murna tokko kan mootummaa biyya bulchuu miti yookaan kan mormuu miti. 2015 gubbaatti maal anjiraan bahe akka inni warra faranjootaa jechuu sirbi sun irratti uummata biratti fudhatama guddaa argatte. Achuma qabsoon Oromoo jalqabdi. Qabsoo keessa waan hedduu keessa dabartee ijoolleen fuul sibeesii dubbatte. Gizee miilinee madaraash yookaan galma barkumee guddachaa sirbit suni madaraka irratti gizee seentuuf gizee buutu maaltu si qunnaa? Akkuma beektu sana
an emotional ture. Gara Harargee kana deddeebi'aa ture uummata keenya laaluudhaafi. Yeroon deddeebi'u sanatti bara jireenya koo keessatti akkasitti abdii kutadheen beeku. Maaliif waan wayyaaneen uummata keenya irratti raawwachaa turte sana argee walaloo sana akka jirutti Direedawaatti hin barreesse harka caalaa jechuudha. Addisuu Araggaa kun natti bilbilaa ture. Qophiin akkasii kun jira hin jira laayivii darbaan jeen addunyaatti darbaa naan jeen addunyaatti darbaa ayyee sanarratti hundaa'ee barreesse jechuudha. Erga addunyaatti darbe. Hin dhufee leetii ta'een dhufee yoo gaafa qophii sana. Dudduubatti haftee dhufte. Dudduubatti hafee gaafa dhufu. Artistoota kan akka Ittiiqaa kana ijoollee artistoota na dura seenanii perform godhan kana Addisuun walitti qabee gorsaa ture. Gorsaa kam gorsi? Yoon dhufu Hacaaluu dhufte kottu ati sillaan jedhee asitti galii walitti qabuuf walitti dhufne malee protestii garaagaraa agarsiisuuf miti. Kanaaf kaayyoon nuti dhufneef galii walitti qabne uummata keenya buqqee utubuudha. Kanaaf iddoo kanatti ijoolleen mormii fincila diddaa gabrummaa kana agarsiisaa turan fakkaata. Alleetii ta'ee dhufe siin jedhe. Hayyee rakkoon hin jiru hin jedheen. San booda annan seene maaliif akkuma dura siin jedhe sana waanan sirbu. Waanan sirbu guyyoo waariyoo yookaan dabballee mootummaa yookaan miti mootummaa inni joo waan akkasii miti kan naa filatu ana. Ergaa Hacaaluu waltajjii irratti dabarsu san qaamni hin barbaanne yoo jiraate Hacaaluu waamuu dhiisu. Erga dhufe garuu Hacaaluu waan gochuu qabu Hacaaluu qofaaf dhiisu. Waan akkana sirbidhaan sitti man isaan? Isaan yeroo sanatti sirbi koo jirraa ka jettu sun baatee turte. I think sirba biraa eegan. An baandiidhaan akka geerarsi seenu godhe. Walaloo sana fayyadamee miirri anarrattis uummatarrattis argitu sana waan yeroo sana fakkaatu ture. Yoo sana emotional ta'anii namoonni sintineedhaan ibsaan addaan citee security'n backstage natti marsee sana booda Shimallis dhufee ofitti naqabe. Addisuun dhufee innaa waltajjii irra baatu ati maraattaa hinaan jedhe namni rifateera. Shimallis ofitti naqabe erga goote bagatti cabsite naan jedhe. San booda suutuma suuta warra ijoollee suufii uffattu kun meeshaa shuguxii qabatanii backstage natti raran. Natti marsanii kana booda nutu si fudhatee deema rakkoo jiru wajjin jirtaa jedhan. Rakkoon jiraatee jiraanne handantaa kiyyaan turre yeroo sanatti. Baay'ee dhiphatanii konkolaataa kan kee fudhattee deemuu hin dandeessu jedhan. Backstage karaa ittiin baatu Miilineem Addaarash gaafa deemu namoonni qawwee qaqqabatanii dhaabbatan arge waraana. Federaalirraa? Federaalirraa. San booda nama Toofiq jedhamu amma protokoola muummicha ministeeraa ta'u beeku. Inni yeroo sana ijoollee amma gaardota sana mucaa hoogganaa ture fakkaata. Akkasitti jarrigaa akka dabarsanii na kennan bilbilaan rakkisaa akka turan qaama amma jijjiirama kana hoogganaa jiru kana yeroo sanatti aangoo irrattis ol hin baane agartee yeroo sana yeroo hamaa ture yeroo riskii ture. Dabarsinee hin kenninaa irratti lola hamaa ture erga uummanni bahee VAT jarri lammaa fa'aa biyyi fa'aa adda gaggeessaniin booda waraana ana qobaatti na hambisanii VAT lamaan fudhatanii na gadan. Kasi dinqu keessa karaa boolee Mikaayilii kana na fudhatanii ce'an. Si mursiisuuf jechuu? Yaa waan ajaa'ibaa mursiisanii na fudhatanii badan bar. Makiinaa qulfiis narraa fudhatanii biraatti kenname waan hamaa ture. Yeroo sanatti wanti dhalate dhugaan jiru kan. Maal wanni isaan haasan warri ijoolleen rafaa maal dhageette akka simii dhufe dhan? Ijoolleen inumaayyuu mucaa Tasfaayee jedhamu tokko jira amma maqaa abbaa isaa Tasfaayee eenyu akka ta'e beeku dameetikaadha. Ijoollee Oromooti ijoolleen suni inumaayyuu na dudduuba bireeniin fa'a ture. Sibiiliidhaan uffatanii madireesii fa'a. Almost amma waraanni hin banama eegaan turen. Reediyoo gochaa turu. Makiinaan hordofuu yeroo kate meetira akkasirratti rukutaa fa'a waliin jechaa turan. Parpasli si qabuuf dhufan jechuu isaan? Isaan na qabu maammaa dhufan jaratu kennuu dide. Good. Hojii hojjettu sun fakkeenyaaf madaraka irra cabsitee waan akkasii sun live irra dabarsu keeteef riskii sun fudhattee jirtu. Riskii sun itti gaabbitaa fakkeenyaaf. Ittiin gaabbi. Riskii ani yeroo jalqabaaf miti kanan fudhadhee inni sun hamaa ture. Beektaa ani namattuu hin himne hiriyoonni kiyya beekani. Haati warraan kiyya beektu haadha warraa kiyya ulfa ji'a torbaatu garaa jira.
kan daa'ima immoo kan wabiin waggaa 2.5 ini mugaani agartee riskii kana maa dhaabbitti du'uu manna yoon du'es lafan siileessu namnu du'an qatuun jiru beetta in dhaamattee chadaga hiriyootan teennatti dhugataatiin beeku dhartaati dharaa jedhi duu dandaa maatii tiyyaan waan akkana kana yoon du'ellee kan tolcha itti dhaamattee beetta dhaamatteedhaan dhuguma jechuun hiriyaa kiyya keessaa mucaa Ingiduu Cimsaa ka jedhamu jira inni hin beeka beetta jechuun akkuma qoosaa godhee ittime waanan ani akkuma siin jedhe sana biyya alaa kana deddeebi'ee hojjedhee dhufe kana manatti ijaara jedhee lafa bibbite tokko jira alaqa kiyyaan isaan yoo waan akkasii uumame just kana godheedhee an qaama kiyya dhiqadhee rifeensa ofirraa ciree qaama kiyya guutuu dhiqadhee dhufe agartee milkaa'es gala jettee yaaddugaa yoo kun ta'e haa ta'uu baate riskii ani gaafan fudhadhu ofittuun himu namuu kutannoo hamaa keessa ture waan ta'eef yeroo gaarii carra qabeessas waan ta'eef malee nan nyaatama ture. Nyaatamte turte yaayyuu baafatti jijjiiramiin dhufee Abiyyi Ahmad faana angootti dhufan atammoo haasawa irratti bilisoomni jedhee Hacaaluu Hundeessaadhaan si duula turan Hacaaluu Oromoo isaati amma bilisoome gabaabsinaa deebis. An bilisoomeen jenne bilisoomne mitiin jedhe kanaan duras intervii dajanee faana haasofne irratti dubbadheera mooneerra eenyuun TPLFin mooneerra amantus amanuu baattus daninnatiin wayyaanee finfinneerra makiinaan ani oofu taargaa wal fakkaatu silvarii kalarii wal fakkaatu faana ni hordoftee sadii taate tan buburfte komishinar Dachaasaa Bitimaa amma komishinar jeneraal mangaagaa wayyaanee keessaa kan na baase isa otoo na qaban yeroo sanatti hidhaattuu nan geessan I'm sure Dachaasaa Bitimaa komishinar Dachaasaa Bitimaa yeroo san magaalaa Amboo keessatti isa ture jara kana qabe ka qabe daninnatoonni kun alaabaa baa'oo qabatanii boru akka jeequmsi ka'u waraqaa barreeffame maanfileetii qabatanii kaan hin facaasa halkan walakkaa kaan alaabaa baa dablisummaa Oromoo fannisa kaan footoo kaasa taargaa makiinaa fi jara yoo kana qabamte barsana Muktaar Kaditoo bulchaa ture Oromiyaa kan qabamte asii seetaappii mootummaan naannoo Oromiyaa sin beeka daninnatichi hin beeka gad ergee ana ukkaamsuuf jennaani jara qabee ukkaamsee mana dhaaka'e amante jarre gadhiisii hin gadhiisuu irratti waraana hamaatu ture yoo sana OMN illee gabaasee ture waan kana beekta yeroo hamaa hammaataa ture jechuudha yeroo sun nama akkasiin kun fi kan kana fakkaatan warra harka nurra qabaa turan fa'aatu jira beekta walumaa galatti warra akkasiin jira akka waliigalaa akka fudhannu Oromoon saate amma tana cunqurs bar wayyaanee kee jirtirra waan gooma argattuma cunqursii agammanuu jirte cunqursan malleen jira Oromoo cunqursaa jira kun jala sararame beekuu qaba okay Dr. Abiyyi Ahmad gaaffii Oromoon deebisne waan tokko saayikooloojii Oromoon eegne waan tokko miidhama Oromoo irratti hundaa'ee fedhiif dantaa Oromoo hin eegsisne waan tokko inni Oromoo miti waan biraati Daawud Ibsaan jaal Daawud Ibsaan bara hooggansasaa addi bilisummaa ummata Oromoo waggaa 10 fi 15 keessatti lolee lolchiise Finfinneen geenye waan tokko hooggansa adda bilisummaa Oromoo 4 kiiloon seenne waan tokko jaal Daawud Ibsaa nama qabsoo Oromoo keessatti umurii isaa fixeen garuu Fireew Maashoo Gidee jedhanii Tigiree gochuu waan bira Balaa Zallaqaan Oromoodha jenneen nuti nafxanyaa faana kokkee wal qabna isa Oromoo keessaa ba'e in gadi ba'ee an Oromoo miti yoo jedhe okay namnumti wikinasii Guyyoo Waariyoo irratti arge inni Oromoo miti namni jedhu sun inni Oromoo ta'uusaa maaliin nu ibsa DNA isa kam sartifikeetii isa kam fuuldura nu qabeetu inni Oromoo ta'a walumaa galatti
wayyaaneen ari'amteetti qabsoo ilmaan Oromootiin dhiigaan simbiloo inkaa salaamtaadhaan miti beetta oloodhaan miti ulfitti wareegameeti daa'imni waggaa 10 snaayipariidhaan mataan irraa faca'eeti waanan gammachuu qabu sitti fakkaata waan amma ta'aa jiru kana Oromoon du'aa jira inumaayyuu waa tokko sitti bara wayyaaneen jirtu sana Oromoon du'u kun dhageettii qaba ture amma dhageettiin qabu beetta maaliif seete Oromaa miti kaa kan nutu walajjeesaa jira Oromoo immoo maaltu isa dhibere Formaati maal? Furmaanni warri biyya bulchanis dhaabbatanii ilaaluu qabu. Warri qabsoo bilisummaa Oromoodhaaf falmaa jirra jedhanis dhaabbatanii ilaaluu qabu. Gaafa arbi walitti bu'u kan miidhamu marga jedhamaa miti. Wanti isaan beekuu qaban awwallaalummaa kiyyaan laale. Yoon illee badii qabaadhe naa of kalchan. Awwallaala nama baranne illee nama barnootaan fagoon deemne. Ogummaa rabbinaa kenneen ummata kiyya biratti jaalalaaf kabaja argadhe malee an beekaa ta'ee miti kan isaan gorsu. Isaan warra na dhalchan, warra daandii natti agarsiisan, warra wareegaman, warra aarsaa meeqa kaffalanii na dura waa meeqa ta'anii beekan. Garuu aga wallaalummaa kiyyaatti waan naa galte tokko kan kolfaan hin godhina. Amma wanti jiru maal akka ta'e beektaa Guyyoo xiiqii walitti qabate namu akka walitti dhiyeenyaatti wal ijaare tokkummaan inni waggaa 4 keessatti wareegama nama 5,000 olitti wareegne dhufeen kun bishaan dhuguu jira. Almost zerotti deebi'aa jira beektaa. Garan ka deebinu dhiyoo tana gaafiif deebii IBS irra gootirratti Hacaaluu Hundeessaa mallee waan dhibi dubbateedha. OBS irra gootirratti artistoota waliin warra Maqalee dhaqu Maqalee marii Maqalee akka completely hin fudhanne dubbattee turte. Wanni sun ammoo har'allee hin fudhanne. Mootummaallee dhaqeedha nama haasa'uu jiran. Maal jettaa waan Maqalee kanarratti? Argeera beektaa ani Profeesar Isqeel Gabbisaa fi Baqqeeyyi nama ani isaan arrabsuudhaaf miti nama deebiitti deebisuu danda'uudhaaf nama hamilee qabu miti beektaa. Nama akka malee jaaladhullee nama akka malee kabajullee dhugaa dhiigalmaan Oromootiin yoon dhugaa haasa'e gaafa waan kana haasa'u sammuu kiyyatti isaanuu yaadadhee miti. Qondaalli kanaan dura mormituu ture kaafaa amma oobkoo durii keessa ture namni wayii maqaa tuuta waan ta'e fudhatee achitti gaafa inni walgahii jara faana taa'u argee tanani sanarratti hundaa'ee haasa'e beektaa. Otuma immoo Baqqeenuu deeme Profeesaruu deeme fudhataman qabu na biratti. Jawaaruu yoo deeme maaliif naan jedhe tarii wallaalummaa kiyyarra madda ta'a garuu ammallee jarri nama gumaati Oromoo waliin walaloo Zalaalamaa Barraa tokko sii jedha waggaa 10 meeqan dura dhaggeeffadhe waan akkasii kun isa rakkiseetu beektaa. Akkamittiin caalee akkamittiin gurbaana dhaga'uu diddaa jedhe caalii sanyii dhiiraa caalii sanyii guddaa kan dur lammiin kee ajjeesee dibatee tufeen arraabne gafarsaan gaditti saawwaatti lakkaa'e yeroo yoo argatu raadiyoon sii waadee qawween sii akaa'e ammam lammii keetiin walii galtee diddee mana gumaalitti almahaa jedheetu afaan kottaafu kan 5 ta'ee dhufu jedhe. Kan 5 ta'ee dhufu? Kan 5 ta'ee dhufu. Mana gumaa lixuun akka sirna gadaatti akka namni qaamni irraa du'e tokkotti isaantu sin ajjeesneerra waggaa 27 kallattiidhaanis alkallattiidhaanis isin ajjeesneerra isin miineerra isin saamneerra Oromoo biyya abbaa keessan irratti akkas sin gooneerra nu of kalchaa jedhanii qeeshiif sheekii nutti erganii gara fuulduraatti akkaataatti waliin buluu dandeenyu kanarratti kan Oromoo gaafatan isaan malee warra nuti isaan harkatti du'aa turre miti. Natti bilbilanii waa'ee kanarratti sii naan jedhe siyaasa keessatti naan jedhan diinni dhaabbataa fi firri dhaabbataa hin jiruu naan jedhan. Akkasii Dooktar Abiyyi sirrii dhaareen jedheen attam jennaan isa nafxanyaa faana isa hamannu kuniin jedheen
nafxanyaa waliin ta'ee dantaa Oromoo kana nafxanyaaf dabarsee kennuu fi nafxanyaa waliin hojjeta hayyoota Oromoo ofirraa dhiibaa jira nafxanyaa ofitti qabaa jira inni jedhamu kun nafxanyaan diina Oromooti kaleessas diina Oromooti hardhallee diina Oromooti gara fuulduraattis diina Oromooti akka wallaalummaa yaada Hacaaluu Hundeessaatti. Hacaaluu 4 kiiloof sittu aanee jettee sirbite turte sirba kan kee qalammeessoo ka'ee barratti jirra oollee barii arguuf gara nu bal'isa yaanu jettee jirta oollee barii arguuf oollee barii sun arguu jirra geenne. Arginee turre. Ayya. Okay akkamitti argine seete akkuma dura siin jedhe irra deddeebi'ee akka hin taaneefi paaworii guutumaan guutitti kan of harkaa qabaa turte TPLF samma maqaleetti galtee qobaa kiyya miti OPDO waliin hin jira. Okay Jawaar Mahammad kana wallaalee miti kan Minisoota irraas dhufee bar qaamni amma aangoorra jiru kun akka wayyaanee faana ture kana wallaalee miti. Okay qabsaa'onni gameeyyiin hedduun kan biyyatti galan hin beekamu kan ilmaan keenya jedhaniitu. Okay itti fayyadamne garagalani nu qarqaaran qabsoo Oromoo kana galmaan gaani jedhamee itti waliin shubbisamaa ture bar akka ajaa'ibaatti machii hamaa keessa ture uummanni keenya hundumtuu. Okay sana booda ijoolleen ibidda baattee ijoolleen Oromoo lixaa fi kibba Oromiyaa kana keessatti gaafa mul'achuu calqabamu walii galteen dhabamaa gaafa deemu isa sanatu bal'atee dhufe sadarkaa kanarra gahe innis yaalan hayyoon Oromoos yaalan qaama biyya bulchaa jiruu fi ijoollee keenya sana faana araarrakki bu'umu yaalame sana keessa saayinsii sana keessa deemaa ture achi keessa seenee hin borcuan nama siyaasaa miti jidduu isaaniitti walii galtee dhabameen uummanni keenya sakrifaayii amma kanaa kaffalaa jira. Eenyutti gaafatamu kanaaf? Eenyutti gaafatama lachanu akka kiyyaatti. Mootummaa fi qaamni mormu. Qaamni mormu. Kanaafuu seena Oromoo sadarkaa Oromoon keessa jiru kanaan fakkeenyaaf Oromoon isaati adda naannoo jiran keessa naannoo namni keessa du'u jiru kan namni baay'inaan keessatti dhabuu jiru Oromoo. Kan akkamitti ibsita akkamitti laata? Amma beektaa sana keessa seenee borcuuni tarii wallaalummaa kiyya kaasuu danda'a. Akka Oromoo tokkotti maaltu sitti dhagahame Hacaalaatu Oromoodhaaf iyyaa turte yoo naan jette. Ijoolleen daggala keessa jirtus dhiiga kiyyaana. Okay? Gaafa isheen rukutamtee reeffa ishee Facebook irratti argu na dhukkuba keessa kiyya. Ijoolleen asii bobbaafamtee deemtu kunis maqaa seera kabachiisuudhaan Oromoo. Jarri walilleen booji'an beektaa yoo wal booji'anis akkaataa isaan disrespect wal godhan kana gaafa argitu Oromummaa keessi jibbisiisa beektaa. Oromoon Oromoo irratti dhukaasuu arguurra caala. Du'a wayya beektaa. Warri obbaafate warri du'e kun obbaafate. Warri dhume nu warra jiru lubbuudhaan jiru warra kana laalaa jirudha beektaa. Abiy Ahmad artistoota walitti qabee achirra waan tokko dubbatti. Namoota lubbuun hin jiru Taaddasee Birruu fa'a Jeneraal Waaqoo Guutuu fa'a waan nu sirbinuuf beektu waan isaan lubbuun hin jirree fi jettee dubbattee turte maal jechuu kan kee? Waaqoo Guutuun goota keenyaa miti Taaddasaa Birruun nuuf fannifame goota keenyaa miti way kana booda ka'ee Oromoo kana godhe jennaani hin jennuun bara. Kanaaf namannaa jechuudha. Kana booda ka'anii namni lubbuudhaan jiru beektaa seenaa hojjetes xureessuu danda'a. Seenaa namni seenaa xuraa'aa qabus immoo haareeffatee nama gaarii nama lubbuudhaan jiru abaaruufis hin rakkisa beektaa. Jajuufis hin rakkisa. Ka obbaafate amma laal Dr. Abiy akkuma filannoo irra bahe kun namni machaa hin jiru Bujii irra Boorana irra agaa Harargeetti irra agaa Wallaggaatti Wallagga irra agaa namni qawween dhayin hin jiru bar gaafa inni filatame ispeeshaalii naannoon ani itti dhaladhe kana Booranatti illee namni dhukaasa akka ture quba qaba beektaa namni dhukaase bar gammachuu guddina dhukaasuu qofayyuu miti ilma abbaa gadaa jedhame bakka deemutti eeboo fardatti badhaasanii gaachanatti kennanii maaloo ta'e sana ta'e kana ta'e inni viizhinii mataa ofii qabaa mutiire. Jijjiirame Abiy Ahmad jalqab kun waggaa lama keessa taag deema deeme kara sirriir jiraa warreen hin jira. Abiy Ahmad kara sirriir hin jiru dogongor guddoo hojjechuu jiru warreen hin jira kan keessa kan fudhatanii. Baay'ee jalqabumayyuu waan barree namni na dursee qeeqeen jiru garuu dhugaa namaa baasuurra wikinasii namaa baasuutu namatti intiniin kun dhufe amma sirriirra hin jiru anaaf
akkamitti sirriirra hin jiru seete. Inni Oromoodha. Harki isaa dhiiga Oromootiin xuraa'uu hin qabu. Akka wallaalummaa kiyyaatti maal isa gorsa beekta? TPLF ummata Tigraayitti hudduu gatattee nu fixaa turte. Nafxanyoonni ummata Amaaraatti hudduu gatatanii Oromoo fixaa turan. Mangistuu Hayilamaariyaam qofa beektaa kan jidduu irratti akkas ta'e. Namni kamuu saba kamiyyuu keessaa dhufee aangoo qabatu. Kana booda akka inni aangoo irra turus kan godhu Oromoo, akka inni aangoo irra hin turres kan gochuu danda'u Oromoo. Okay mee Dr. Abiyyi kun Oromoo miidhaa jennu. Dantaa Oromoos eegaa hin jiru haa jennu. Gaaffii Oromoos hin deebisne haa jennu. Fincillis ka'e, morminis ka'e, akka inni aangoo irraa bu'us godhame. Eenyutu morra qora Oromoo dhaabilee Oromoo keessa? Isa karaa nagaatiin dorgomu moo isa afaan qawweetiin lolu? Kamtu dhaqee achi qabata? Innis gaaffii biraa bara. Namoonni hedduun Abiyyi Ahmad nafxanyaan butamee jedha qabsoon isaa. Oromoon sirna kan keessa fayyadamuutu hin jirtu jedha. Oromoo waan adda waan fayyad qabdi. Baala gizee dhamte gizee du'aati illee nattaak waan godhamtuuf. Warree baan deemaa beekta magaala kana keessa. Jira wanti inni fayyadame. Abaarsa nafxanyaa fayyadameera. Inni mormuu maal gochuu qaba ture? Akkam gochuu qaba ture? Jarri akkatti isaan disrespect wal gocha ela maal seete beektaa Guyyoo? Awwakkush naakkush jetti jarri. Waltuufi rakkoo hamaan kan jiru. Warra dhaaba siyaasa Oromoo kana oofan bira malee uummata bira miti. Dantaa wal dhabde isaanii kanaaf fayyadamtee gareen Habashaa yookaan gareen nafxanyaan Oromoo miidhaa jirti jechuudha. Of course amma walumaa galatti maal akka ta'e beektaa? Akka Dr. Abiyyi waraana isaa ajaje akka Jawaar ajjeesu yookaan qabsaa Oromoo hayyuu tokko akka ajjeesu nafxanyaan halkanii guyyaa irratti hojjechaa jirti. Gaafa muummichi ministeeraa waanuma xinnoo bar waan guddaa miti bar gaaffiin deebi'een jiru beektaami. Mee gara fuulduratti hin deebisan hin beenu gaaffiin Oromoo waan guddaan turre bar biyyattii kana keessatti akka arjummaa isaatti. Waanuma xinnoo waanuma Oromoo urgooftu kan yoo godhe qullaa sirbiti baatee bar nafxanyaan miidiyaa ishiitiin FM jiru hundi jechuudha. Yoo nagnoo waan isaan hin jedhiin hin jiran beektaa. Gaafa immoo inni xiqqoodhuma saayikooloojii Oromootti wanta buutu kana yoo godhe yeetimmi walad tini balinji la Itoophiyaan jedhanii tila hin bubbisu beektaa. Maal dookumantariin irratti hojjechaa ooluu miti. Maal anjira gubbaatti yaa galaaneetiyyaa jettee fardi siidaa hatan siidaa dabalee sini itti wanni itti. Erga nu daangeessani barii turee bulbul farda badii Hacaaluu wanni farda waan fardaa sobtachi keessa waarke. Farda siidaa hataniidha. Farda siidaa hatani siidaa dabaleen sooree erga nu daangeessani barri turee bubbuleedha. Fardi siidaa dabalee sun farda Minilik irra taa'ee kunoo amma suura ka'e san. Farda hatame beektaa? Eentati? Namicha nami hattuu humnaan qotee bulaa irraa fudhate beektaa? Ijoollee Arsadi promotion ka jedhaman bolaa sadan tokko jira siisaay bulbulaa waggaa 8 dura sochii hamaa gaggeessaa turan kitaaba isaan barreessan irratti arge beekte siidaa dabaleen kun nama galaan farda isaa kaalchoo fi garbuu qallabaa ture gorroo jalatti Oromoon sangaa fardaa isaa maal godha beektaa guyyaatti yeroo lama dhiiqa beeke naannoo keenyatti nuti farda goojeedhaaf lolaaf itti qophoofsitu kan leenji'amu garbuu nyaata gorroo jala hidhame namichi kun gaafa farda taphatu beekamaa ta'e odeensi qaba beektaa akka kitaaba sanarra jedhutti seenaani gorgisitu taabonni wayii hin baay'edhan as birbirsa gooroo kanatti nami kun maqaa qaba siidaa dabaleen kun namicha bira qaqqabe fakkaa Minilik bira odeeffannoo Minilik bira waa maatiin haa taphatu jedhame inni farda isaa miicee maaloo jedhee bareechee galaan irraa sakaraa dhufe beektaa sakaraa dhufe goojii irra mul'atee na dhadha'u kana argee nugusni taa'ee argaa ture harkaa fuudhaa jedheen irraa bute beektaa waameetu farda akkasii kun mootiif malee nama teebula akka keetiif hin ta'u isa jedhanii nu abaaran sana jettaa mire jedheeni harkaa fuudhee siidaa dabaleen boo'aa deeme. Kanaaf
gaafa amma farda kana laalu nan aara beektaa farda hatame farda nu jalaa hatame kanarra taa'anii hin qaanofnee nama qaaneessiteedha. Inumaayyuu immoo suura kaa'anii cimaanii. Dhaloonni kun waa'ee farda kanaa gaafachuu qaba barbaachisaa taanaan beektaa. Aye. Fardi abbaa qaba beektaa. Aye. Warri Minilik leellisu fardi kasaati jedhu maal jettaan fardi kasaati inni fardumisaatiin dhufee. No inni calqaba harree yaabbatee dhufe. Gara Oromiyaa gaafa seenu seenaa jedhaa bara Hacaaluu miti kan jedhu. Seenaan immoo rirmi nyaatu beektaa. Seenaan seenaadha. Okay? Yaabbii fardaa isatti beekanni amma waa'ee Adwaa faana wal qabate. Warri lole kun tuulama kana fardaan dhaqee dhukkeerraa kaasee minni wotoorra ka'ee danda'a yookaan qabaniif ittiin deema ta'an beekamu. Ammas bari ijoolleen gaafa fakkeessitu siidaa isaa bukkeetti gaafa Adwaan kabajamu ijoolleen jijjirti farda jalatti qabanii kan deddeemu. Sangaa fardaa si jalatti hin qaban. Yoo yaabbii dandeessedha kan yaabbatu. Namoonni siidaan kun kajiganii jedha. Siidaan kun yoo jig. Fardi akkanatti fardi kan Oromoo. Fardi kan Oromoodha. Akkam tolcha. Farda akkamitti jigama. Akkam tolcha. Kajige yoo inni isaarraa jigsan malee. Okay gaa inni. Walumaa galattan fardi abbaaf deebi'uu qaba inni dhaloonni hin deeffata baay'ee. Anaaf sirratti hin ta'in malee inni waan hin oolle beektaa waan amma Ameerikaa kana keessatti ta'aa jiru beektaami. Akkan. Biyya qaroomte biyya guddatte yakkamaa beeke. Akkan. Minilik siif yakkamaa moo yakkamaa? Oh my God. Oh my God. Ani inni gaa reeffaa miirammaa ekeraadhanni. Jechuun seenaa rirmi nyaatu siin jedheera. Seenaan immoo dhugaa. Kan sobaa jedhu kan dhugaa jechuun akkamitti namni kana na godheera jedhee sobaan si himata. Nama lubbuudhaan hin jirre. Aannolee irratti kana godheera, calanqoo irratti kana godheera gaafa jedhamu. Aboo bara sana inni barkanaan mallatteessa jedhan. Warri harkaan mallatteessu warri maastarsaa fi digirii fi PhD qabu bara mallee ulfajjeesaa jira beektaami. Inni bar sanatti doofummaa sanaan harma yoo mure harka yoo mure maal intini gaa doofaa waan ta'eef miti qotee bulaarraa kan farda hatu kan farda saamu walumaa galatti yakkamaa hamaa. Yakkamaan beeta mangisti keettee Oromoon lolti. Wanniin isa kasiidaan isa beeta mangistu kan palaasi mootummaa keettaa sun akkamitti ilaaltate? Maltee fi wanni sun. Rifadheeran. Maaliif seete tokkoffaa ekeraa achi keessatti yaadannoo ekeraayyuu gochuun sirrii miti nama intini na yaadda'aaf wanni maaliif seete warra achi keessatti suurri isaanii bocame hundi garaagarummaa amma uumame sabaaf sablammii biyyattii kana keessatti roorroon ammallee hiikkaan arganne bar yakka isaan raawwatanii ni beekta. Okay? Dhimma godheef isatu beeka waan godheef garuu akka kiyyaatti ta'uu malle maaliif nama harki dhiigni ummata qulqulluu harka jiru ekeraa akkamitti yaadannoo gootee mana kee qarqara goota hin ta'u inni akka kiyyaatti gaa kun si gale. Dhubirratti saatiin qabnu waan deemuu jirtu fariifachuu jirra. Namootni hedduun hagammaa keessumaa warri sirnaaf xinyaa leellisan Hacee Minilik difeend godhu namichi kun nama Itoophiyaa hooli waraanni inni Oromoo irra godhu waraan qulqullootaa jedhanii warri yaadin jira. Kanaaf deebiin kee maal? Qaamni miidhame immoo hoolii riveenji jechuu danda'a beektaa. Isaan sirrii miti. An kannaan galle silaa'oo isaan nabiyyii miti. Yookaan Iyyasuusii miti. Namumaa miti. Ummanni yakki irratti raawwatame yakkamtoota jedhee malee sabni isaa lafarraa dhumuu qabaa hin jenne bar ummanni Oromoo. Yakkamtoota yaa. Amma laal biyya faranjii kanatti gurraachannaa luka dhiqan argiteetta warri adiinamu. Maal beekum abbootii isaanii yakka sana dalaga miti. Qaroomuun akkasii beeka wallaalummaatti itti taphataa bara. Odeeffannoo jajjabduu dhagaye dhossatante jechuun nama mormatiin ragaa waan qabuuf jechuudha. Hacaaluu Hundeessaa jirraa maalan jirraa amma immoo ees jirti sirbeer qopheesse obba'uu jiraa jedhan. Istuudiyoo kee jiraachuu iyyuu qub qaba. Hin mormatiin. Ati na basaasita jechuudha. Sin basaas dhugamuudhaan kan callaa onni naa dhugamuudhaan. Dhuga. Garuu hin baane sirboota hedduu hojjechaa jira. Rakkoon qabu waan ka'uu hundaaf ka deebii ta'uu hedduu jira. Guyyaan itti bahu gaa hin ba'a gaafa bahu.
istuudiyoo keessa dhaqxee kan hojii hojjechaa jiru yoo quba qabaate akka biltsiginnaa birrii naan kennine akkamitti quba dhabde kanan qulqulleeffanne. Hacaaluu Hundeessaa boonsaa dhumirratti loqoda hangafa Oromoo kana jaaladha beekta akka booran ittiin haasa'u afaan kana baay'ee jaaladha. Inni biraan akkaataa itti dhiyeessitullee bareeda. Wanti hojjetamuu qabu karaa gama miidiyaa keenya miidiyaa afaan Oromootiin banaman hundi isaanii otoo tokkummaa Oromoo irratti tokkummaa ishii TPLF ittiin xiqqoo goone sanarratti otoo hojjetame. Ulfaadhi galatoomii Hacaaluu Hundeessaa dhumirratti addaan ba'uun dura sirbi tokko nu affeerte addaan baana. Sirba Hacaaluun nu affeer dhageen. Jirra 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 bullee barii arguuf garaa nu bal'isee yaanuyi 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 yaawa irraanfachuuf. Yaawa irraanfachuu sirba Hacaaluu Hundeessaa jirraan irraa gallaa Hacaaluu Hundeessaa artist Oromoo beekamaa jir maalan jir ees jirte sirba dhuun dhufuu jira. Hacaaluu Hundeessaa hoomin rakkaat gamgamaan dhufee waan jira yaayyuu darbatee qabsaa Oromooti artist Oromoo beekamaa biltsiginna irra birri fudhatedhaniin hin fudhannee yaayyuu saniin jedhee waan jira Hacaaluu qorannee fuulduralleef gaaf inni sirba baas bal'inaa walitti deebinaa waan nu daawwattaniif galata qabdu. Sagantaan keen kun har'a irra jalqabee keessuma Oromoo miidiyaa neetwoork irraa gara dhaddacha dubbii jijjiirame jira. Guyyoo waaroo abba jirma tur ulfaadha Hacee.